Jaartiin isaa nama biraa wajjin siree rafuu jirti. Nama lama. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh. Mee seenaa ajaa'ibaa wahii qaba naan jettee mee natti himi. Ayyee shimaaree barumsa guddaa namaa taati jedha. Haga dhumatti na faana turaa jedha. Namtichi homaa hin qabne tokko ture. Namtichi kun baadiyyaa jiraata. Maatii qaba. Ijoollee lama qaba. Namtichi kun jechuun namtichi kun jiruun itti ulfaate baadiyyaa kana jiraachuu kara magaalaa galee jijjiiramuu qabaa jedhee murteesse. Maatii fi haadha manaa isaa baadiyyaatti dhiisee kara magaalaa gale. Magaalaa galee waardiyyaa baankii ramadame. Baankii wayiin argateen qaxaramee qarshii birrii 30 argata na fakkaate guyyaan namtichi jechuun. Birri xiqqishu waan jedheen ji'aan jedheen qixxee akkaawuntii muka kiyya irra naa kaati qixxee immoo maatii kiyyaa naa ergaafii jedheen. Namtichi kun osoo abdiin muriin kara waggaa 8 baankii kana tajaajile. Kara waggaa 10 jala ga'u jechuudha. Gaaf dhumarraa amma maallaqa kiyya naa kennaati galee warra kiyya ilaalee dhufaa jedheen. Ijoollee isaayyuu takka argeen beeku waggaa 10 waggaa 10n kana jechuudha. Achi booda in kennaniif gaafa birrii kennaniif 3000 nu biraa qabdaa jedhanii. Hirrifateen waggaa gana muluu ga'u dalageen harrii baasee mana kanatti moo jedheen. Ayi 6000 dalaydee sadi jaartii teetii ergine sadi immoo si fudhatee jedhanii. Waan godhu wallaalee naan 3000 isaa fudhatee kara biyyaa qajeele. Akkuma kara biyyaa qajeeleen isaa of nyaachaa deemu namtichi kun maa of nyaachaa tokkotti dhufeen abboo maa of nyaachaa deemtaa maa ofii naasu jettan akkamitti ofii naasu jedhee waggaa kana dalagee waggaa kana ga'u dalagee maallaqa ganaa qofa naa kennanii bar jedheen. Amma jijjiiramuu feeta jedheen namtichi gabaabsi. Eeyyee jedheen waa sadii sitti himaa waa sadan kana narraa bitte sooressa taata jedheen. Akkamitti jennaan waa sadan kana jedheen tokko birrii 1000 jedheen tokkollee 1000 jedheen tokkollee 1000 sadii miti 3000 ta'e sitti fixaa jedheen garuu achi booda jijjiiramtaa jedheen. Si galee yeroo kana mee wanni tun bu'aa qabdi na fakkaate mee haa bitadhu takka jedhee 1000 kenneef. Maal jetti beekta tokkoffaan karaa kaluudha jettee karaa rakkoon deemin jedheen fagaatullee karaa mana gahaa deemii jedheen. Wanta 1000 naa jettee 1000 narraa fudhatta uu jedhee. Bakka jedheen ta lammaffaa tana keessa wanni bareedaa jirti. Ta lammaffaa tana bitadha jedhee ammallee sobdiin muriin 2000 hafteeraa 1000 kenneef. Amma hoo jennaani waan beekuus hin barbaachisne hin gaafatinii beekuudhaaf hin cinqaminii jedhee waan sin barbaachisne hin gaafatin jedheen. Yeroo kana kanaaf na gaafatta ammallee kanaa jedheen birriitii ka fudhattuun aare. Sadaffaa tun jedhe ta sadaffaa tun na jijjiiruu dandeette jedhee murteessee akka. Hayyee jennaan ta sadaffaa tun ishii ta sadaffaa tana itti himan. Ta sadaffaa tana maal jennaaniin jarjartee waan murteessinii jedheen. Miira aariitiin waan murteessin jedheen. Uu jedhe namtichi 3000 tiyyaan ta waggaa meeqa dalaga asumatti nyaatamaa jedhee. Yeroo kana namtichi kun aaree baqa kun nagaatti inni biraa tare. Birrii fudhatee biraa lixe. Birrii fudhatee biraa lixe. Osuma deemu maal ta'e namtichi kun amba naggaadee wayiitti dhufe amba waa gurgurtu. Kootu jedhaniin karaan kuni kaluudha karaa fagoo deemuu jirta koo karaa kaluun wajjin deema jedhaniin waan namtichi reefu gorse dagatee deeme karaa kaluu kana jara wajjin bosona keessa deemee deemee wata qixxee ga'e isii an kumittii xiyyeeta reefu san maaliif baase gorsa kanaaf himi jedhe karaa kaluu dettee karaa danqaraa yookiin karaa bosona qabu hin deemini karaa nagayaa diriiraa deeminaan jedhanii immoo ta'e yaadate kumittii yaadate jechuudha waan san irra maal yaadate waan birriidhaan bitateef jechuudha ofirra deemaa isin sin jalan deemu ofirra deebi'ee karaa fagoo san deeme wata deebi'ee karaa fagoo san deebi'ee biyya wayii ga'u manni guutuun hin iyyama ganda san hin booyan maal taatan hambana jennaa warra naggaadee reefa si deemetu shiftaan karaa qabdee ciccirtee jedheen hambanni biraa deebi'e jechuudha. Jedhee yeroo kana innillee ahaa akkamittiin tiyya dalaydee jedhee amma alhamdulillah jechuudha. Inni deeme aduun itti dhiite mana wayii seene mana wayii seenee namtichi sun sooressa mana abbaa qabeenyaatii seenee na bulchaa jedheen kottu seeni manni kan waaqaati jedhaniin seenanii lukarraa dhiqanii waan nyaatan kennaniif osoo nyaata nyaataa jiru jaatiin namtichi mootummicha kanaa jechuudha namtichi sooressa kanaa lukni isii jechuun luka akka waa dhukkuban jira miti yookiin akka lukni isii iita qabaa waan bakka nama sodaachisa miilli isii yeroo eega jedhee nyaata nyaachuu luka isii arge inni bareedaa isii fokkottuudha yeroo kana rifate amma rifatee nyaata gad liqimsee isii amma duwwatta siin baate namtichi sooressa kanaan jaartii akkanaa wajjin maa jiraatta jechuun ni hedee waan beekus hin qabne hin gaafatini jettu birrii kumittii isaa yaadate lammaffaa. Isinii galee in callisi. In callisi namtichi kun callisnaan mootichi kun illee ajaa'ibsiifatee akkamiin hin gaafatini yeroo kana ammatee gadi hin ba'e mootichi boolla guddoo itti agarsiise boolli kun lafeelee namaa qofa. Laalee lafeelee namaa kanallee gaafachuu hedee waan beekuu hin qabne hin gaafatini kadhan tokko yaadate. Callisee kara manaa ol deebi'e. Namtichi sooressi kun warqii tokko mee madaabaraa sanii warqii wayii naa fidaa jedheen maa jennaan namni iddoo kana seenee bahe si qofaa jireen akkamitti jennaan namni tokkoffaa wata miila jaartii kiyyaa arge gaafii na gaafate jedheen ati akkana wajjin maa jiraatte jedhanii lammaffaa wata boolla namatti ciccee kan argan boolli kun maalidha jedhanii na gaafata jaa ani achumaan muree morma isaanii boolluma isaanii gad darbaa jedheen yeroo kana warqii baadhatee kara mana isaa qajeele mana isaa wata ga'u. Jaartiin isaa nama biraa wajjin siree irra rafuu jirti. Nama lama wajjin. Dargaggeessa wajjin jechuudha. Yeroo kana inni foddaa yookiin maskootii irraan arge. Yeroo kana rifatee maal godhee, baangaa mana jalaa baangaa qara qabu fudhatee dhufe. Wanta silaa barri darbee jechuudha, dubrii kumittii isaa yaadate. Jajjartee waan murteessinii. Baangaa lafa kaayee ol seene. Maal jedhaniin, ee abbaa keessan jetteen. Lakka inni ijoolleen lamaan haadha wajjin raftu sun ijoollee inni xixiqqoo biraa dhiisee dargaggeessa ta'e. Inna lillahi. Ayi. Yeroo tokko tokko gorsi nama, namni nama gorsu waa baay'ee nama xaqaa jedhe jechuun waa baay'ee irraa baratanii. Mee ati maal irraa baratte? Wallaahi wanta baay'eedha wallaahi. An sadiinuu irraa baradhe sun birrii 3000 kafalii. Akkasii waan hordoftaniif guddaa galatoomaa, nagahaan nu tura. Nagaan nu tura jenna.